Shaalum, nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu obboloota koo? Fuula YouTube chaanaalii koo jalatti kan argamtan guutummaa keessaniif nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaa keessanii? Ani obboleettiin keessan nagaa guutuun qaba. Inni madda nagaa keenyaa ta'e Gooftaan galata guddaa fudhatu. Akkasuma obboloota kiyyaa haaraa gara YouTube kootii kan dhuftan, YouTube Kiisii Jimaa jedhu subscribe godhaa, miseensa naaf ta'adha. Egaati kana booda viidiyoo garaagaraa qabadhee, barsiisa garaagaraa qabadhee gidduu keessanitti argameera. Ana qofa osoo hin taane akkasuma obboloota barsiisa garaagaraa qaban illee gidduu keessanitti affeeruudhaan walaloo, baacoo, wantoota garaagaraa, wantoota barsiisoo ta'e karaa yuutuubii kanaatiin isiniif dabarsuudhaan dabarsuudhaaf qophii isaa xumuree gara keessanitti dhufeera. Viidiyoodhaan yeroo calqabaa karaa yuutuubii kanaatiin isiniif galu godha. Kana booda garuu viidiyoolee garaagaraa qabadhee gidduu keessanitti argamuudhaaf waadaa isiniif gala. Akkasuma tana durallee faarfannaa karaa onlaayiniitiin hojjetame karaa yuutuubii kanaatiin isiniif dabarsaan ture. Amma boodallee itti fufee karaa faarfannoota garaagaraa biyya keessaas akkasuma karaa onlaayiniitiin kan hojjetame qabadhee gidduu keessanitti nan argama. Isa malees dabalataan barsiisa garaagaraa, gorsaa, walaloo, qophiilee barsiisoo ta'an viidiyoo gabaabaadhaan otoo hin dheeratiin qabadhee gidduu keessanitti nan argama jechaadha. Akkasumas keessumoota garaagaraa, namoota barumsa gaarii isin barsiisuu danda'an, faarfannaallee namoota qaban qabadhee jidduu keessanitti nan argama jechaadha. Akkasuma obboloota koo karaa fuula ifiitiin na jajjabeessaa jirtan kan turtanis, kan ammaan booda na faanaa jirtan hundi keessanuu yuutuubii koodhaaf miseensa taatu. Walaa jajjabeessuun isinin jedha. Obboloota koo, baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajaa. Yuutuubii Kiisii Jimaa subscribe gochuu hin dagatinaa. Maatii naaf taadhaa, na jajjabeessaa. Lafa hanqina koottis natti himaa, lafa jabina koo, lafa natti jabaachuu qabullee natti himaadha. Akkasuma immoo namoonni na waliin hojii kana hojjechuu barbaadan kabajaan isin simadha. Barsiisa qabna, walaloo qabna, karaa yuutuubii kanaatti si faanaa hojjenna namoota jettan nan simadha jechaadha. Na waliin hojii kana hojjechuu dandeessanii. Eebbifamaa, guddaan isin jaalladha. Yuutuubii koo subscribe gochuu hin dagatinaa. Akkasuma hiriyoottan keessaniif share gochuudhaan wal bukkee dhaabbannee walaa jajjabeessinu. Kabajamaa, Gooftaa isinaa eebbisu. Nagaan ta'a. Shalom.